Aseen kolfiisa jedhan. Asumaan dulloome. Dulloome jennaan eegan dulloome mee akkuma durii haasa'aan kolfisiisaa jedhaniin. Asumaan waa himnaan kolfuu dide biyyi. Maal akka durii naman kolfisiisu waa haasa'an keessan jennaan. Namni aqlii qabu osuma durii yaadatee kolfaa jedhanii. Ilmi sadii tokko ilma abbaa caalu, tokko ilma abbaa dhaalu, tokko ilma abbaa dhaanu jedhan abbaa dhawu jechuudha. Maqaan kee eenyu? Ubayd Raayyaa Abbaa Mucaa. Mee raayyaan kam? Raayyaa kun kana. Akkasii. Quraana isaan geesse? Quraana fixe. Yoom fitte? Ramadaana. Umriin kee mata meeqa? 7. Aseen kolfiisa jedhan. Asumaan dulloome. Dulloome jennaan eegan dulloome mee akkuma durii haasa'aan kolfisiisaa jedhaniin. Asumaan waa himnaan kolfuu dide biyyi. Maal akka durii naman kolfisiisu waa haasa'an keessan jennaan. Namni aqlii qabu osuma durii yaadatee kolfaa jedhanii. Akka ammaa Sheekh Muhammad Idris jedhan nama tokko imaama shuummatanii imaama keewwatanii tarii egaa bakka ilmii kana keessan turre ta'eef tasuma hin dhaqne ta'ee hin beeku. Khutbaa si gaasuma tunuu khattabaa jumu'aa sin sagachiisaa jedhaniin. Asiin dhaqanii minbariitti ol ba'anii inna alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'iinuhu kaza wa kaza wa kaza jedhanii asumaan ayyuhan naas jedhan. Ayyuhan naas jedhan. Ayyuhan naas jennaan ataarifuuna maa sa'aqulu lakum hin beektanii waan isiniin jechuu qabu kanaa jennaan hin beeknuu jedhan. Asumaan baay'ee kan beekne wallaalaa wajjin maaltu na rakkise jedhanii minbarii irraa gadi bu'an. Asumaan torbee immoo ammoo dhufan. Ammas minbariitti ol ba'anii inna alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh yani ayyuhan naas yani hal ta'rifuuna maa sa'aqulu lakum jennaan ee jedhe biyyi. Maa eega beektanii maaltu na rakkise jedhe dhiisee bu'e ammoo. Asumaan torbee sadaffaa dhufe. Alaan immoo biyyi walii galee qixxeetti qoodamne masjiidni guutuun gar tokko ee beekna jennaa gar tokko immoo hin beeknu jennaa jedhanii. Ishee asumaan taa'anii inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu ayyuhan naas hal ta'lamuun maa sa'aqulu lakum jennaan gar tokko hin beeknu jedhan gar tokko hin beekna jedhan. على الذين يعلمون أن يعلموا الذين لا يعلمون كده يبغوا يعلمون والربيكن والربيكن برسلين الرجل akkasitti waa'ee wallaalummaa kun nama dinqaa jedhu tokko immoo nama lama ta'anii masjiida ijaarratanii sheeka keewwatan nama nama sagachiisu. Asiin sabbihii qara'eetu isaanii masjiida ijaaran kun tokko Iisaadha tokko Ibrahiim. Asumaan inni tokko Ibrahiimi inni tokko Iisaadha. Asiin dhaqee sabbihii qara'ee dhumarratti suhufi Ibrahiima wa Muusaa jedhe. Asiin inni Iisaan sun alanni achii gadi ba'uu dhufu imaama fuudhee kaballaadhaan qaba. Maal jennaan suhufi Ibrahiima wa Muusaa jedhe. Anii fi Ibrahiim wajjiniin masjida kana ijaarree si keenye akkamitti Ibrahiim waamtee ana maqaa koo dha'uu didde Quraana keessatti jedhe. Jennaan moromtuu immoo dhufee suhufi Ibrahiima wa Iisaa wa Muusaa jedhee qara'e. Jennaan biyyi immoo qabeessaa fuutee Iisaaf dibatti Quraanatti jennaan edaalaan kabalamu sana bu'ee jedhe. Inni tokko immoo sareen duraa duunaan dhaqee maqaabirii musliimaatti saree kafanee maqaabirii musliimaatti dhaqee qabare. Asli musliimni dacha'anii namichi kun nu xinneesse saree dhaqee maqaabirii musliimaatti qabaree jedhanii qaatii irratti kaasanii. Asiin qaatiin namicha dhaqee saree maqaabira muslimii keessatti qabare kana waamani waameeni. Dhuguma qabartee saree kana maqaabirii muslimaa keessatti jedheen ee jedheen. Maaliif jennaan awsaanii jedhe. Wasiyyaanatti dhaammatee achitti na qabare jedhee sareen kuni jedheen. Asiin maal akkam sareenii wasiyyaa dhaammataa jedheen. Kana bichaa miti qaadiidhaan immoo birrii 1000 kenni jedhee natti dhaame sareen. Oh, هذا كلب صالح من نسل هذا كلب صالح من نسل كلب أصحاب الكهف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. إيقا ساعتين سجدة معنا ماكينة أنكن كوبت على نجوبته. Makiinaan akka an asi mirqaanaa guyyaan yoom sa'aatiin gaadhe jedha faara beektu ati yoom wal geenye dhanneetuma wal geenyaa wal ga'uu kaata namni wal taate afayyuma nagaa waan kanaa wal jibbaa Allahu alam guyyaadhaan qophaa'aa jiru ishaa salaatee kee makiinaan saggalu makiinaan ii jedhe atuma jedhu giddiidhaan hojjechiisee karaa mujaahidinaan ga'u dide tasa namichi bancharii tokko argadhee banchariidhaan kottuu laan hin jedhin. Battariyaan kee ji'a meeqa miti waggaa meeqa inni malee battariyaan waggaa 5 fide ja'affaadha. Atuun hin galiin bite. Takka eenyuun tan waggaa 5 fide ja'a maalitti goota kana caala jedhe jennaan kan tokko biyya keenyaan jedheen abbaa fi haadha muusurree kana waggaa 3 kiyadhee jedhan jedhe jennaan maal abbaa fi waggaa 2 qullumaan deemen jettan nuyi. Kanaafuu halkan gabaabaadha yeroon gabaabaadha yeroo islaamiyaa namni akkana wal ga'ee jedhu daawaa babbareedaa jira qissaa babbareedaa jira dubbii babbareedaa kunoo sheekotii qabna rabbiin walitti nu adeemsisu atuu dubbii keenya fixinii asii shee Muhammadii daqiiqaa 2 nu kenna jee adda ifu maamuu kun jedhe. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ilaa yoo du'aa'iisi yoo dubbiitis wanni hafe hin jiru uummata islaam. Tokkitti wanna isiniin jedhu imaamiin tokko qanii tokko biyya keenyatti istawuu jedhanii kan kutubaa qaqqabanii dhuma irraa gad bu'anii istawuu jedhanii ka'anii biyyumatti as garagalanii qiblaarraa Allahu Akbar jedhe. Naan harkaa badee jira jechuudha. Yaadni namuu hundaa'uu tagangarsee jira. Mee kuttaa bismillaahi yaada nu tagangarse kana bismillaahi rabbi nurraa kaasu. Yaa Rabbi yaaddoon nu tagangarsee jira yaa Rabbi nurraa kaasu. Yaaddoo wal jibbaa kunis nu tagangarsee jira Rabbi nurraa kaasu. Karuma jirru uf wallaallee wal wallaallee jirra kottaa mee bismillaahi rabbi walitti nu adeebisu. Yaa uummata islaam ilaa sadaqaanni guddaan hadhaan tokko haasa'u gammachuudhuma qalbii namaatti seensisu idkhaalu suruur alaa quluubi nnaas isa kana argattaniitu warri hadha qophee kana qopheessitanii kottaa mee dura bismillaahi woma kana nuu qopheessitanii rabbi sinaa milkeessu. Yaa Rabbi naa milkeessi. Yaa Rabbi naa milkeessi. Kanaan qabee ulamaa'otiin hangafootiin koo kakkabajamtootiin jajaallatamtootiin koloneernis hundumaa keessa rabbi sinaa milkeessu. Warri faanni keessan hadhaas ejjete milkiidhaan gala. Rabbiin nu haa milkeessu. Yaa Rabbi nu milkeessi. Tokko tokkoon keessanii rabbi sinaa milkeessu. Isiniin qabee immoo ilaa warri nu sawwaaqni mana dhadhaya giddiin kaasee nu fides kottaa mee rabbi sinaa milkeessu. Maaddii quufaa hadha nu diriirsitaniiti quufni nu dura diriire. Hin nyaanne quufne kottaa quufa kana bismillaahi rahmaani rahiim maaddiin biyya keenyaa sirraafamanii gadataa barakaan maaddii biyya keenyaa sana keessas ilaal akkanatti biddeen ol guutee dhufu sun kan nyaatamee hin dhumne rabbi nu hataayisu. Yaa Rabbi barakaa keessa nu guutu. Yaa Rabbi barakaa biyya keenya sana nu galchi. Birriin isa barakatu. Minaan isa barakatu. Umurii namaa keessas rabbi barakaa nuuf haa kaa'u. Caafiyaa keessas rabbi barakaa nuuf haa kaa'u. Jaalala hedduu keessanitti hadha ijaarame kana keessas rabbi barakaa nuuf haa kaa'u. Ilaa yaa Rabbi isa kana sitti himadhaa yaa Rabbi jaalala hadha ijaarame kana yaa Rabbi barakaa keessa nuuf kaa'i. Amma jaalala maseenaa miti jaalala rimaa. Jaalala garee kanaa amma jaalala dhalu. Kunumti kanatti damee baasee bal'ataa bulu. Kan qomo walii bal'atan. Yaa Rabbi jaalala akkasii nuu godhu. Yaa Rabbi nuu godhu. Yaa Rabbi nuu godhu. Jaalala dheebonne namni wal jaallatu walitti kolfuu. Kanan dheebodhe mee kana dheebuu yaa Rabbi nu baasi. Hundi keessan dheebottanii tumti waan hin jedhin. Hadhaa booda nama jaalala wal baasu Rabbi nu haa godhu. Allahumma salli. Awwafinaa jedhaa gaa waan hin. Ilmi sadii, tokko ilma abbaa caalu, tokko ilma abbaa dhaalu, tokko ilma abbaa dhaanu jedhan abbaa dha'u jechuudha. Maqaan kee? Ubayd Raayyaa Abbaa Mucaa. Mee raayyaan kam? Raayyaa kun kana. Akkasii. Quraana isaan geesse? Quraana fixe. Yoom fitte? Ramadaana. Umriin teewwata meeqa? 7. 7. Dura maal qaraatii Kitaaba keessaa maal qaraa jirti? Seenaa Ambiyaa. Seenaa Ambiyaa. Seenaa Ambiyaa keessaa maal qaraa jirti amma isa keessatti? Ani amma Nuh. Nabiyullah Nuuhi. Meerraa. Ahaa, Nabiyullah Nuuhi ni qaraa jirta? Mee Ibraahim irraa haasofta? Waan biraa hoo eenyutu si barsiisa seenaa Nabiyullah Nuuhi eenyutu si barsiisaa jira? Yusuf. Aywa maasha Allah ahsant. Ayye Ibraahim irraa waan barannu nu himi. Rahmata. Rahmata. Da'waa. Seera heera aadaa. Seera heera aadaa. Aadaa. Waan biraammoo gizee amma daawaa gizee gootu ofirraa eegalta gizee haasa'u. Ofirraa eegaltee sana booddee gara abbaa keetti deemta. Abbaan deemnaan immoo gara uummataatti deemta. Baay'ee bareeda. Deemi deemi kan biraa hoo yeroo rakkoon sirra ga'e achi ga'eera. Yoo rakkoon sirra ga'e yoo daawaa keessatti yoo cinqiin sirra ga'e akka Nabi Ibraahim irraa ati qaraatee jirta. Yoo rakkoon daawaa nama irratti sirra ga'e hoo maal goota? Bakka biraa deemtee ammas ni haasofta. Ergaa mee waa'ee azkaaraa bismillah waan ganama silaa naa himte sana. Bismillah fadlu dhikr. واذكروني أذكركم فاشكروا لي ولا تكفرون ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله مغفرة وأجرا عظيما. أيوة ما شاء الله. أيوة بقى أما أماتي أذكارا غنما في غلغلة عندك تناجرين أمتان آميف أذكارا غنما في غلغلة أكون بنين دغني آميف أفعل مرموتي أذكارا أكل تحفظ إيه. آيات أمريكا. إيه ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله جديد.